Harka fuunee kabajamtoota daawwattoota keenyaa akkam ooltan jechaa oduu yeroo kanaaf jennee walitti qindeeffannee qabadhee dhiyaadheen jira. Oduuleen Alam gammachuutiin faana tura. Magaalaa Harar keessatti konkolaattonni abbaa miila sadii akkaataa sirna deeggarsa boba'aa mootummaan dhiyeesseen boba'aa argachaa kan hin jirre ta'uu komii qaban dhiyeessaniiti kan jirani. Ejensiin misooma daldalaa naannoo Hararii gama isaatiin namoota gocha seeraan alaa kana keessatti hirmaatan hordofuun tarkaanfii seeraa fudhachuu isaa beekseeti kan jirtu. Zuleekaa Jamaaltu qindeessee diinee Mahammad dhaggeeffannee deebina. Konkolaachiftoonni konkolaataa miila sadii ejensii sabquunnamtii naannoo Hararii waliin turtii taasisan akka jaanitti sirni deeggarsa boba'aa mootummaan kennu carraa isaaniif kennus naannoo buufata boba'aa akkasumas konkolaattonni akka motorsaayikilii fi peejo yeroo baay'ee boba'aa walitti qabuun seeraan ala gabaa gurraacha irratti gurguraa jiru jaan. Gargaarsa mootummaan taasiseef fayyadamoo miti. Sababni isaa boba'aan hin jiru jechaa jaarkaaniidhaan gurguru. Kanaafuu nuyi fayyadamaa ta'an jirru. Gargaarsi nuuf taasifameera garuu teeleebirriidhaan yommuu waraabbannu yeroo tokko tokko neetiwoorkiin hin jiru. Qarshii yommuu guunnus deeggarsa argachuuf mijataa miti hedduu jeegumsa qaba. Dogdoggeedhaan waraabama. Dogdoggeen irra deddeebiin waraabaa jirti. Bajaajonni liitira 7 waraabu. Dogdoggeewwan liitirii 17 waraabu. Isa galagalchuun deebi'anii waraabu. Kanaaf gargaarsa mootummaan nuuf taasise fayyadamaan jirru. Konkolaachiftoonni kunneenis buufataaleen boba'aa walakkaa guyyaa qofaaf hanga zaatii jaatti tajaajila kennaa jira jaan. Akkasumas qaamoleen miila ilaallatu motorsaayikilii fi namoota boba'aa seeraan ala daandii irratti gurguran hordofuun tarkaanfii seeraa irratti akka fudhatu gaafataniiru. Ani qaamni dhimmi ilaallatu haala keenya kana ilaalee tarkaanfii osoo fudhateen jedha. Qaamoleen dhimmi ilaallatu miidiyaaleen saarii damee fur akka hojjetan osoo taasisanii keessumaa miidiyaaleen kanneen waraaban osoo nuuf hordofanii ani amma ganama sa'a 11 irratti ni riire amma sa'a 5 ta'ee jira sa'a 6 irratti ni cufama kanaaf mootummaan hordoffii taasisuu qaba. Akkuma argitu dogdoggeewwan deddeebi'uu waraabu. Deebisanii liitira 1 qarshii 100 nutti gurguratu kanaaf rakkannee jirra qaamni dhimmi ilaallatu hordoffii cimaa taasisuutu irra jiraata. Itti gaafatamaan ejensii misooma daldala naannoo Hararii obbo Bushraa Alii akka jaanitti deeggarsa boba'aa guraan alatti akka irraa eegalee bara kana yeroo sadaffaa fooyyoo isaa ibsaniiru. Motorsaayikilii fi konkolaattota peejoo yeroo ammaa boba'aa seeraan ala walitti qabuu fi gurguruu irratti hirmaatan irratti tarkaanfiin seeraa akka fudhatamu ibsaniiru. Boba'aa kana sirnaan fayyadamuuf bakkeewwan adda addaa irraa kontiroobaandiidhaan dhufaa ture. Kun sharafa olaanaan qabeenya hin bitamne. Deebisuun qisaasessuu irra darbee haalli gara alaatti itti ba'u turee jira. Kana fooyyessuuf koree olaanaa hundeessuun haalli itti waraabamu ni jira. Kun immoo gocha qaanessaa ta'uu isaatiin kana kan hojjetan taaksiiwwan waan jiraniif tarkaanfii fudhachuuf qaamolee dhimmi ilaallatu waliin wal taanee hojjechaa jirra. Obbo Bushraan itti dabaluudhaan naannoo buufata boba'aatti dhiyeessii boba'aa waliin wal qabatee rakkoon jiraachuu fi ejensicha hordofaa jiraachuun leebsan. Benzillee chigir alla sunaneem ante qabbalaallo yemimataw lemsale yemimataw naftaanna yemimataw benzil tamataataany adalla benzil irratti rakkoo jira ani isa nan fudhadha fakkeenyaaf boba'aa dhufuu fi benzilli walin madaalu isatti harka 3-4 ta'uu danda'a namoonni tokko tokko maal jedhu sitti fakkaate akkuma raabsitoota boba'aa tokkotti waan ilaalamu isaanitti fakkaata nuyi akka biirootti haallitti hordoffii taasisnu ni jiraata yeroodhaaf boba'aan amma jiru hojii sochoosuuf gahaadha. Dhumarratti obbo Bushraan dhaamsa hawaasaaf dabarsaniin bakka boba'aan seeraan alaatti gurguramaa jiru yeroo kennuun geessaa akka ba'u waamicha dhiyeessanii jiran. Magaalaa Harar keessatti hanqinni boba'aa mudachuun isaa komiin dhiyaateeti kan jiru. Ejensiin misooma daldalaa naannichaa gama isaatiin gocha seeraan alaa ittisuun dhiyeessii haqa qabeessa taasisuuf yaalaa jiraachuu isaa beekseeti kan jiru. Gabaasni kan jilaalu Nuuriiti. Maammar Toofiq dabalata isaa akka ta'e aantu dhiyeessa. Magaalaa Harar keessatti buufatni boba'aa gara 10 jiraatus dhiheessiin benziilaa akka naafxaatti salphaa akka hin taane abbootiin buufata boba'aa ibsanii jiru. Kaziin bahiitti nigdi biiroon sibsabaatti dhayiqan hinni chigir indaalle nagiranaal.
kanandura walgay wajra daldala wajinga gifamnin rakona kajiruti himame ture deenya khana jiyati allamar ganna ture ammagaru jiyajiana rakacha jirra hala khanan deyachun deesin rakona kajiru agar sisa hankina deesi rakana fe konkola chiftoni fi abbotin bufata boba kara hakakabe isetein akarab samu fi gargar si kamole sera kabachi sani nanicha akabar bachisu ubachi sani jirum አንድ ማዲያ ነው የሚሮ አንሳምንት ጽህፈት ማዲያ ከበዛ ቱርባን ተቆ ኸይሰቲ ቡፈን ተቆ ይኸዋል ለማዮጅራትል ጅዱ ሰኑን ወራቡ ሰናድሮ ይጉምሲ ፖሊሲ ቱሬ የሮቃምን ሲራ ከበች ዝቶኮ ቱሬ ስርናን ወጀተማጀራ በመጀመሪያ ደረጃ አቅርቦቱን ማፋጠን እንደ መፍትሄ አቅርቦቱ እንደዛ ሲኖር እዚ ፖሊስ የሚመደብበት ዱራን ዱርሴ ገጅምኒ አሪፈተሙ ቀበ ገጅባ ኸናን የጉምሲ ፖሊሲን በርባጨሱ ሃንቅን ወጅራት ደፊ አርገቾፍ ጄኩምስኒ ወማቱሬ ደኛ ኸና ሳባ ጄኩምሳቲን ቡፈታይ ለመት ባላን ቢዳ ተቃ ሙለቴ ቱሬ ኸናፍ ደሲን ዮፎ የረኮን ኩን ሁንዲ ኒፍሮማ ፈጠራል በነዛ እና አቅሮቦቱ ከተሻሻለ እነዚህ ሁሉ ችግሮች ይቀራሉ ኦገናን ኤጀንሲ ሚሶ መደልደላና ኑሐራሪ ኦቦ ቡሽራ ልጅ ገመሳኒቲን አንቅን ዲአይሲ አከጅሩ ኤሩን አካታ ቆደሞቱማቲን ሰደርካ ቢያቲ ካአሜን ሆጀተማ አከጅሩስ ዱበተን ይጅሩም እንዳልከው ትክክል ነው ግን በወር አንዴ ነው የሚለው እሱ ትክክል አይደለም ጀት ያልተቆመለ ዴሲን ጋሃሜቴቹን ዱጋሜቲ ኦቶማን ሰደርካ ጋሃቴን ሆጀቻ ጅራ ሃቶ መለ ኡማኒ አከውባ ናፍታር ገቻ ጅሩቲ ቤንዚለር ገቻ እንጅሩ ካፕቲ ስሪዳ ገሮ ጀት ያልተቆረከቹን ዱጋሜቲ ወልብራቃሜ ዮይላለሙ ሰደርካ ቢየቲ ኦቶማን ናኖ ኸኛፍ ጋሃራ መዴጅራ ኸናፎ ኢየሱስ ተታፊን ታሲፋማ ጅራ ላርሪ በቃል የሚለው መንግስት ደሞ መድባል ይሄ ደሞ እንዲሻሻል ጥረቶች እየተደረጉ ነው ኦቦ ቡሽራኒ ቲደበሉዳን ሆጂ ሚሶ መቆነ ጀልሲ ቦና ከይሰጅሮኒ ፈዲን ቤንዚላ ከደበሎ ኢብሱን ቁናን ቡልቶ ተሃቃን ጉርመይሰኒ ቦባ ካርገተን ጎቹን ደልደለ ሴራን አላራቲ በራሩዳ ፊታታ ፊንታስ ፈማ ከጅሩስ ቤክሲሰኒ ጅሩም አሁን በቂ አይደለም ተብሎ ግን ቆመን መቼም አንጠብቅ ገሩ በከተኮት ዳበኒ ጋሚት ጀነ ህያኑ ረኮ ኸናፍ ፎርማ ተበርባዳ ዋን ጅሩፍ ዋን አመቀምኑ ኸና አከ ጋር ተፈየደሙን በርባጭ ሳደም ጥይፈኑ ቆናን ቡላ ፍከነኑ ጭምስኔ ተፈፍና ቆናን ቡልቶነ ኹነኒስ ቢታ ሲራና ላይ ገቻ ኦጂ ጀልሲ ቲሚሶምሰን ጀላ አከባን ኒሆጀና ፎልዶራቲስ ዲአይሲ ቦባ ፎጄ ሱዳፊ ቃማዲ ሚላለት ወሊን ወጀተማ አከ ጅሩሲ ኤራኒ ጅሩጀቹን ጅላሉ ኑር ገባሴ ጅራም ሁዱን ከኛ ኩመት ፍት ጅራም ሞገማ ኡዱ መደም ቢዮለሳት ራቅ እንደፈነ ተሙኖች እንደበርሱ ሙሜ ሚኒስቴር አፍደሪ ዶክተር አብይ አህመድ ወገንቶ ተኦላኖቲፍ ሙደምቶ ተጋራጋራላ ተኒጅሩ ኡዱ ብራቲን ዱዳሌና መንቲፊ አዳከኛ ጫላተ ከጉደተኒፊ ካናዱኛ አከታኒፍ ተኮታኔ ነጋ ኡሙ ቀብነጀቹዳን ሚኒስቴር ተጃጅለ ኮሙኒኬሽን ይሞቱማ ለገሰ ቱሉኒ መንጅሩ ኡዱ መደን ገራጋራ ራቅ እንደፈነ ፍትራያና ሙሜ ሚኒስትር አይፍድሪ አብይ አህመድ ወገንቶታ ወላኖፍ ሙደምቶታ ገረገራ ላተኒጅሩ ሙሜ ሚኒስትር አይፍድሪ አብይ አህመድ ቡራሄረ ሞቶማ ከወተ ተርባታ ሚያፉር ሙራለማን ማንመሬ በከቦታ ሙደምቶታ ከነን አከምርከነሰን ጋፈተኒጅሩ ዶክተር አለሙስሜ ሚኒስትር ገጅባ ፊሎጂስቲክስ ዶክተር ግርማ አመንቴ ሚኒስትር ቆና ኢንጂነር አብታሙ ተገኝ ሚኒስትር አልቡዳታውን አከሙደመን ጋፈተኒጅሩ ደበለታና መጅቁረን በርኩማላማፍ ኩረሽን ኤገሌን ሙደምቶታ ማንገዲ ፍላተኒጅሩ ኦቦማሞ ሚራቱ ቡልቻ ባንክ ቢያለሳ አዴ ዓለም ጻይ ጳውሎስ ትጋፈተምቱ ዋጅረ ሙሜ ሚኒስትራፊ ሚኒስትር ዲሞታ ካቢኔ ዲያቆን ዳንኤል ክብረት ሚኒስትር ጎርሳ ደሚያዋሱማ አምባሳደር ታዬ አጽቀስላሴ ሚኒስትር ጎርሳ ማማታላ ኦቦመለ ሰለሙ ሰደርካ ሚኒስትራት ትቅንዴሳ ደሜ ጃርሰሰርና ዲሞክራሲ አከታን ሙደመላቹ ሳኒ ረጋን ዋጅረ ሙሜ ሚኒስትራራ አርገሚኒ ሙሊሳ ዱዳሌን አመንቲፊ አዳ ኬኛ ጫላት ጉደተኒ ከነዱኛ ማራከታኒፍ ተኩማፊ ነጋ ኡሙቀም ነጅረን ሚኒስትር ተጃጅላ ኮሙኒኬሽን ይሞቱማ ለገሴ ቱሉ ሚኒስትር ኩን ርጋፉ ለመርሰሪ ተዋሱማ ሳኒቲ ነበርሰኒን ጩፓን ሐራ ጉሌ ቢየኬኛው እንደከሰት ሴር አመንታፊ ቀጀልፋው መናማንታ ኦርቶዶክስ ተዋይዶ ኢትዮጵያ ረቶንዳውን ሐለባየ በሬዳፊ ደመቃተይን ነጋን ከበጀሜ ረጀረን ኩንፈዲ ሞቱማ ኬኛ ዋንታይፍ ባየ ገመኔ ረጀቹን አምሰሳኒ ከሰት ዱበተኒ ጅሩ ሚልካይነ ተኩማ ከናፍ እትጋበተሙማ
qaban dargaggoota hordoftoota amantichaa ta'uun ibsamee jira. Dargaggoonni kunneen amantaa isaaniitti nagaa qofa osoo hin taane hojii dinqisiisaa isaan tokkoon tokkoon waldaa keessatti agarsiisanii fi ergaan dhaloota dhufuuf dabarsan hojii kalaqa hin dhumne Itoophiyaanonni hojjetan waan agarsiisuuf dinqisiifamaadhas jedhan. Mootummaan caasaa nageenyaa gama hundaa fi qaamolee bulchiinsaa sadarkaa hundatti hojii qindoominaa irratti bobba'aniif kabaja addaa akka qabus ministerichi kun eeranii jiru. Duudhaaleen amantii fi aadaa keenyaa caalaatti guddatanii kan addunyaa maraa ta'u jedhan ministerri kun. Kunis amma akka ta'u nageenya waaraa qofa buusuudhas jedhanii jiru. Tattaaffii nyaataa nuuf danda'uuf taasifamu keessatti misoomni qamadii ga'ee olaanaa qaba jedhan pirezidaantii naannoo Affaar obbo Awwal Arbaa. Jilli pirezidaantii naannoo Affaar obbo Awwal Arbaan durfamu aanaa dubtiitti misooma qamadii daawwatee jira. Naannichatti misooma qamadii dabalatee hojiileen misooma qonnaa garaagaraa hojjetaman bu'aa akka argamsiisaniif xiyyeeffannoon hojjetamaa jiraachuu obbo Awwal ibsanii jiru. Tattaaffii nyaataa nuuf danda'uuf taasifamu keessatti misoomni qamadii ga'ee olaanaa qabaachuu yeroo isaanii ragaan biiroo kominikeeshinii naannicharraa argame ni ifoomsa. Kabajamtoota daawwattoota keenya oduu yeroo kanaaf jennee walitti qindeeffanne kan hagaa ammaatti daawwattanidha. Oduu simbiraan goonaa albuun gammachuun ture qophiileen keenyatti ifu turtii gaarii.